አንቺ እንደ እህቴ ነው ማይሽ፣ ሩታ ደግሞ እንደ ሚስቴ ነው ማይሽ። ሩታ እና እኔ ከዚህ በኋላ አብረን ነው የምንሆነው። በምንም አይነት ሁኔታ በምንም አይነት መንገድ ወደ ህይወቴ አንቺ እንድትመጭብኝ አልፈልግም። እኔም የራሴን ህይወት ነው መኖር የምፈልገው። ሩታም ኤፍሬምም ወንድሜ ነው እና Yaa Allah kariim, rabbi tolchi. Rabbi tolchi, Abrishii Ruuttaa tokko godhi. Kala sunitti barbaade dhufa Abrishii Ruuttaa ol biratti. Yaa Rabbi tokko godhi. Walitti deebisi, nuulee jara wajjiniin guddifachiisi. Yaa Rabbi, kan biraallee ammallee durba kenniitiifi. Jedhi yaa Rabbi, yaa gooftaa kan koo. Inni akkasii. Karaa dhufee na dhufuu siitiyyuu ilmi nama ilmoo qabu nama jaartii qabutti galee maal keenya giroo minaa gabbaachi maaltu nu galche. Kanaafiyyuu akkasii isiniin jedha jara keenya. Ruutti shaa wanti waan ati jaallatti si wajjiniin jaallanna maal goonaa miti yaa beefti. Itti jabaadhu, itti cabsii jedhi yaa beefti. Hin gadhiisin, wallaahi laazim akkuma kanatti qabadhu, silaa sittu qabannaa nuti jennaan niitii siin kun si faana dhuftee keessa galtee fudhattee Abrishiin. Malee Abrish si አንቺ እንደ እህቴ ነው ማይሽ፣ ሩታ ደግሞ እንደ ሚስቴ ነው ማይሽ። ሩታ እና እኔ ከዚህ በኋላ አብረን ነው የምንሆነው። በምንም አይነት ሁኔታ በምንም አይነት መንገድ ወደ ህይወቴ አንቺ እንድትመጭብኝ አልፈልግም። እኔም የራሴን ህይወት ነው መኖር የምፈልገው። ሩታም ኤፍሬምም ወንድሜ ነው እና እስከዛሬ ብዙ ጥፋት አጥፍቼባቸው ነበረ። በዛ ላጥፋሁት ነገር ደግሞ ይቅርታ ጠይቄያቸዋለሁ። Maal ስለ jechuudha? ሁሉም ነገር Jara keenya biroo fi giraa galee nullee giraa galchan jarri kun yaa nama. Hermeellaan of qabuu dadhabdee qotte. Yaa Allah kariim. Abrish dhuguma hektaararraa jedhaara. Maal maal wanti gaafa taree Efreemiin? Yaa Allah kariim. Inni kun isa kaleessaatiin narraa immoo akkami laata? Yaa Allah, kaleessa dhaqanii qaqqabatan yeroo mana marfeetti yoo qaqqabatan hoo eenyu geessa Hermeellaa fuudhee? Yaa Rabbi, balaan takkaan jira Itoophiyaatti jedhe wallaahi. Inni akkasii Abrish Ruuttaa bira jiran illee rakkoon qabuyyuu baga fudhatte, baga kan ofii taasifatte das nama jedha, ishee akkasitti qabattee dhaabattuyyuu. Ruuttaa Abrishiin ol biratti silmaanan jaalladha beektanii. Amma kan na dhibeen Abrish amma Ruuttaa bira jira moo eessa jira? Ruuttaa bira jira naallee rakkoon qabu, baduudha, Ruuttaan fudhattee baduudha Abrishiin kalas. Inni akkasii. Kan na dhibe immoo ayyaa wallaahi maal jedhee dhufee gaafadha immoo tartiibaan haasaa. Hermeellaan of qabuu dadhabde akka eeteettan silaaleedhaan. Akka eeteetti kan natti jettu kanatti qarrabdeetti isin immoo miskiina wallaahi garaa nama nyaattee yaa rabbi hafe. Rakkanne booyaa kee. Maaliifuu Abrish amma Ruuttaa bira ranaa rakkoon qabu attuma jadiinni wayii yookaan gara Ruuttaatii yookaan gara Hermeellaatiin nu dhufe maal jenna laata? Akkasii jara keenya. Siniin jedhaa yaa Allah kariim. Siniin jedhanii kun isa kaleessaati qabee akkam goona. Abrish ati miistee miti, Ruuttaan miisteedha jedhe. Yetaa kalli walii waan dhufeetta dhufu bakka. Waan goote sitti beekaa galas akka iddima goote kana sadda walitti araaramtanii rakkoo hin qabu gaa. Siniin jedha ishii maa egaa yaa Rabbi, inni namni maa Abiliitti waa hojjetteedha. Abiliitti akkam godhame waa hojjetama? Hin ta'u bar, waan maqaa amantaa qabu waan ta'eef sheexaniin warra hin teessu bar kana. Namni maal akkana haasaa isa kana isaa fide haasaan jettanuu seen. Kanaaf iyyuu akkasii wallaahi laatim jira keenya rakkisaadha ishee rabbi keeree godhu. Ruuttaan akkamitti biraa bareeddilee akka akkanatti hirkattee qabattee dhaabattu. Maa rabbi, Abrish fazzazeen mun fazzazeen beekaa akkas godhataayi. Nama inni boogilaa namatti gala wallaahi maaraf. Akkasii yaa miskiin, Ruuttaan duraan si kabaltee maal siin jetti jennaan Ruutta na kabaltee taadhaan. Ayya Abrish eessa goona kakaa Abrish lamma nama durgattaa namni waa'ee Ruuttaa illee dhandhifne wama Abrish tana dhibeera beellaaf Ruuttaa callumedha. Abbaan danda'u wal harkaa fudhatu siniin jedha ishii. Akkasii Abrish amma buziyyee fa bira naannoo kaan qarbetii sanatti baafte Ruuttaa bira naqu. Fireemtinii fi wee Oromifinuun harkaa badaaraa fireemii Ruuttaan gadhiisu miti malee Abrishiin. Eddaa akkasii jara keenya wallaahi rakkisaa dhabti ta'e garam garam dubbiin. Hermeelaa isaa qabu dadhabdee kuftee. Yaa Allah kariim, rabbi tolchi. Rabbi tolchi, Abrishii Ruuttaa tokko godhi. Kala sunitti barbaade dhufa Abrishii Ruuttaa ol biratti. Yaa Rabbi tokko godhi. Walitti deebisi, nuulee jara wajjiniin guddifachiisi. Yaa Rabbi, kan biraallee ammallee durba kenniitiifi. Jedhi yaa Rabbi, yaa gooftaa kan koo. Inni akkasii. Karaa dhufee na dhufuu siitiyyuu ilmi nama ilmoo qabu nama jaartii qabutti galee maal keenya giroo minaa gabbaachi maaltu nu galche. Kanaaf iyyuu akkasii isiniin jedha jara keenya. Ruutti shaa wanti waan ati jaallatte si wajjiniin jaallanna maal goonaa miti yaa beefti. Itti jabaadhu itti cabsii jedhi yaa beefti. Hin gadhiisin wallaahi laazim akkuma kanatti qabadhu silaa sittu qabannaa nuti jennaan niitii siin kun si faana dhuftee keessa galtee fudhattee Abrishiin. Malee Abrish ati masawaata danuutti kanfalte bara habifti. Ha tirii tokko irra teessee wajjiniin nyaattee mana kibilii tokko keessa wajjiniin teessee as gaattee bar bilcheeffatte haadhii kan koo akka dhufu akka itti dhufte itti dhufte moo bilchaata kana nan fudha itti hermeellaan kalli walii hermeellaa akkasi jara keenya yaa ruutii shaa habiibti hin gadhiisin ishii hin gadhiisin wallaahi hin gadhiisin jaarsa kan kee abbaan ulee keeti abbaan waan barbaade jedhu waan barbaade jedhan ishii maare በጣም አፈቅርሻለሁ ኦኬ abtoon amaariኛ beekeetiin farsa bara hin beeku malee Ennaa akkasii jara keenyaa ruutaa nan jaalladha. Waan barbaade ta'u waan barbaade gootu. በጣም በጣም አፈቅረሻለሁ ኦኬ ሩቲሻ ሐቢብቲ karaa baatee na baatu amma eetee taatee taa'e gadi taa'e nurra. Gadi taa'e yoo gadi taa'e immoo beekadhu. Nu ulii manatti sitti ergina ishii. Innaa akkasii.